Dhalli namaa uumamaan dandeettii isaaf kenname qaba. Dandeettii kanarra dubbis wantoota adda addaa gochuun danda'u. Garuu har'a kan nuyi wajjin ilaallu dandeettiiwwan ajaa'ibaa namoota qaban namoota uumamni isaanii uumama addaa ta'an namoota muraasa walii wajjin ilaalla. Kun Biyyeekii Fokosidha. Meeqan keenyatu waqtii qorraa kana qorra keessa dabarsa laata? Namoonni hedduun yeroo qorraa fooxaawwan yookiis uffata namatti ho'an yookiis nama waliin dabarsuun yookiis abidda bira dabarsuun diilalla dandamatu. Garuu namni Wim Hof jedhamu yookiis Iceman yookaan nama cabbii jechuun kan beekamu dandeettii bishaan diilallaa keessa turuu qabuun beekama. Ispoortii yoogaallee iddoo diilallaatti hojjechuu filata. Rikaardii addunyaa 18 kan of harkaa qabu yeroo ta'u isaan keessaa tokko tortii cabbii keessa turuudha. Wim Hof sa'a tokkoof daqiiqaa 30 sekendii 48 cabbii keessa turuun rikaardii isaa duraanii ol guddisuu danda'ee jira. Egaa ammam keenyatti waan kana shaakala laata? Isa kana sun maa fannisa? Baay'een keenya yeroo waajjiraa miliqnu yookiis wanta baay'ee yeroo nu mul'atu yookiis itti dabaramuuf yookiin itti dhimma ba'uuf fiigicha ni fiigna. Garuu baay'een keenya egaa fiigicha muraasa boonnee fiigne booddee qaamni keenya fiigicha fiiguuf istaarchii waamuun fayyadamuuf yeroo istaarchiin sun dhumaa deemu qaamni keenya dadhabuu naannoo argansiisa. Nunis boqonnaa filan. Garuu namichi Diin Kaarnee jedhamu haayiskuulitti fiigicha kan jalqabe yeroo ta'u yeroo warri wajjin fiigan marsaa 50 fiigan inni garuu marsaa 105 fiigaa ture. Saayinsistii tokko fedha isaan maashaa nama kanaa qolate kan namoota biraarra adda ta'uu isaas ibsa. Maraatoonii 50 injifateera. Egaa namichi kun dandeettii adda akka inni ta'eefi hangam namni maashaa namicha sanaa namarraa adda akka inni ta'e adda baasuun nu rakkisu. Maaltu ta'a laata? Gaaffiin jedhu sammuu nama hundumaa keessadha. Garuu Kiris Roobinson wanta gara fuulduraatti ta'u sirriitti beekuun dubbachuu nama danda'udha. Yeroo fedha isaatti sirribaa dammaquu ni danda'a. Abjuu isaa hundas galmeessuu ni danda'a. Yaaliin sirriitti gaggeeffame ture. Yaaliin kunis ija isaa qabuun gara iddoo hojii isaatti geessu ture. Garuu osoo iddoo isaa tun ga'in dursa iddoo 10 daawwatan. Iji Roobinson garuu hidhamee ture. Erga irraa eeganii booddee iddoo diiman sana hunda lokeeshinii yookiis teessoo isaa sirriitti barreessuu danda'e. Yaalii birootiinis kaartoonii osoo hin saaqin wantoota 12 achi jiran keessaa 2 argate. Egaa namichi kun raagduu ajaa'ibaa kan ta'e asumaan tilmaamuu ni dandeenya. X-ray baay'een keessan beektu ta'a. Namni tokko yeroo dhukkuba yookiis yeroo qaamni isaa keessaa lafeensaa cabu X-raydhaan ilaalamee yaaliin geggeeffamaaf ija namaatiin kan mul'achuu hin dandeenye jechuudha. Garuu shamarreen dargaggeetti raashaa qaama namaa keessa arguu dandeessetti. Namoonni naannoo ishees yommuu isaan dhukkubu ishee bira deemu maaliif akka dhukkubee ilaalchifatu. Yaaliinis gara New Yorkitti ishee geessuun irratti raawwatame ture. Namoota dhukkuba garaagaraa qaban jaafiduun gaafatan nama afur seeraan deebiste. Egaa iji ishee X-ray ta'uusaa bira ga'amee jira. Intalli kun keessa namaa akka garaa isheetti ilaaluu ni dandeessa. Qaama namaa keessatti wanta dogoggorataa yookiis wanta dhukkuba fakkaatan kanneen akka appendiksii yookiis tirfaanjatiisa jennu maramuu dheerii jechuudha. Dhaba lafii fi wantoota adda addaa arguu dandeessi. Akkuma beekamu baay'een keenya yeroo nooraawwan yookiis riqicharra ceenu ni sodaanna. Fageenya guddaarra waan jiruuf. Namichi mootii Shiboo jedhamu Nuukalaas Niikwaaliindaa jedhama. Lammii Ameerikaati. Wantoota nageenyaaf barbaachisan tokko malee ol ka'iinsa guddaa irra fo'aa qalloo irra deema. Rikaardii addunyaa 6 of harkaa qaba. Namichi kun jiminaastikii adda addaan kan beekamu yoo ta'ullee garuu mootii Shiboo jedhamu The King of the Wire jedhamuudhaan ol ka'iinsa amma kanaarra sababii deemeef rikaardii addunyaa qabachuun karaa jiminaastikii utuu hin taane karaa deemsa kanaa namicha beekamaadha. Baay'een keenya nyaata filatamaa nyaachuu barbaanna. Haala alaa'insa jireenyaa irratti hundaa'ee yoo danda'amu dhiyeebillee amma humna keenyaatti nyaata filannee mayaan. Garuu namichi lammii Faransaayii ta'e sibiila caccabsuu nyaata. Namichi kunis The Metal Eater jedhamee beekama. Namichi kun lammii Fireenchi yoo ta'u sibiila akka garaasaatti caccabsee nyaata. Bara namni waan nyaatu dhabetti inni akka hin beelofne gabaabaatti bira ga'uu ni dandeenya jechuudha. Garaan isaa keessa sibiilonni caccaboo hedduminaan jiru. Ilkaan isaa sibiila hunda caccabsee nyaachuu danda'a. Nyaachuus kan inni jalqabe sibiilota akka inni akka burcuqqoo irratti jalqabe. Amma garuu gommaa konkolaataa dabalatee sibiilota saayikilii gommaa saayikilii hundasaa caccabsee nama nyaachuu danda'udha. Uumaan
qaama keenya hundumaa akka ta'utti mijeessee wal qixxeessee nuufu. Meeqaan keenyatu uumama kanaaf yookiis qaama keenya bareedee uumameera jennee uumaa keenya galateeffannee laata? Moo qaama keenyatu hin bareedne jennee meekaappii ofitti guurra? Namichi Diipaak jedhamu mucaan kun Indiyaatti dhalate miila lamaa kan laphee isaarraa qabu yoo ta'u, ateen kunis rakkoo adda bahiinsa lakkuu irrattidha kan inni mudatu. Yommuu hanqaaquu waan gargar ba'an inni tokko guutummaatti addaan ba'uu dhabuu fi biroon inni tokko sirriitti guddachuu dhabuudha. Namoonni hedduun naannoo sanaa seexanatti hin jiru. Hospitaalli Bangaaloo keessa jiru tokko tolaan miillas isa irratti biqilan kan irraa kutan innis amma bilisateera. Namoonni yeroo san irraa fagaatanis ammatti deebi'uun mucaa sanaa emooshinaal isaa yookiis saayikoolojii isaa akka miidhanii waan beekaniif dhiifama gaafachaa jiru. Egaa viidiyoon keenya irraa kana fakkaata. Namoota uumama addaa ta'an hamma kana isiniif qabannee dhiyaaneerra. Viidiyoo biraadhaan immoo hanga walitti deebinu nagaatti. Garuu subscribe, share, like, comment gochuu hin dagatina.